Jowaar bira Hello. Akkam jirtu abbaa Abbayyee Simbooti miti? Eh, Nagaa jirtu? Galata Rabbii nagaa beekee. Nagaa ammas irra deebi'ee isinii bilbilee Mubaarak Musammaati. Ishee. Lakkoofsa keessan immoo hiriyaadhuma keessantu naa kenne. Amma dhimma mucaa keessanii kana torbee tokkoon boodan dubbadhaa naan jettanii turtanii. Eh, keessumaa waan narra jiruuf lammata immoo gadda gaa waan jiruuf. Daqiiqama. Eh, Simboo Biraanuu jedhamti. Isin obbo Biraanuudha? Eh, Mucaan keessan rakkoon kun yoomirra ga'e? Eh, gaafa guyyaa 21 jechuun roobii. Roobii darbe, roobii dheengaddaa jechuudha. Walakkaadhaan booda. Sa'aatii meeqa naannoo sa'aatii meeqaatti mana dhabdan? Eh, toora sa'aatii 9ti. Guyyaa. Eh, guyyaa toora sa'aatii 9 ture. Eh, rakkoo isaa ammaaf adda ba'uu baatus Mana yaalaa deemteetti? jechuun rakkoo mana yaalaa deemteetti yeroodhaaf akka waan ishiin fuutee hojjettetti fudhatamee ture. Ani mana hin turre yeroon hojiidhaa dhufu namni dhageetu anatu ta'ee na fidanii gara manaatti gaafan dhufu wajjin guddaa waan qeeraan bakkeeffan dhaqee ilaale. Iddoo sanarraa fuudhamanii manatti gashaniiru. Inumaanaan akka ishiin of hin uune waan an beekuuf kana jechuun kiyya waan akkasii tarkaanfii akkasii fudhattu mucayyoon daa'ima waan ta'eef waan of ajjeesuu kana sammuu kana duras immoo sammuu keessa waan hin jirre waan an beekuuf dhaqee ilaalee sirrii miti mana yaalaa dhaqee naaf sakatta'amtu jedheeni. Fuutee waan of hin ajjeesuu hin dandeenyee fi kun fakkeessaniiti. Lammata immoo foon ishiin ofuutu jedhamee yeroo jiru giddii kana keessas hin jiru addisiidhaa miti anaan bitamne eessaa akka dhufe hin beeku. Kanaaf mucaan koo kanaaf irratti raawwanna waan ta'eef mana yaalaa naaf adeemtu jennaan mana yaalaa yeroodhaaf xeenaa xaabiyaa dhaqxee achitti waan sun gudeeddii akka ta'e sana isaan adda baasanii gara hospitaalaatti deemtee irra caala immoo mirkaneeffachuu dandeessa jedhanii. Kana booda hospitaalatti gara Finfinnee deemtee achittis ragaa qulqulluun achirraa dhufee qorannaan dhiigas maalis nu harka ga'uu baatu sadarkaa informeeshiniitti gudeeddiidha waan ta'eef kun immoo mucoo daa'ima kana gudeedamtee akka duutee ishiin tarii nuunti jedhanii gochuu danda'u, ajjeesuu danda'u, ukkaamsuu danda'u. Kana booda immoo fannisanii akka waan fuutetti fudhachuu akka fudhatamuuf godhameera. Rakkoon kana ture. Akkasiin gudeedamte ragaan mana yaalaa isinitti himeera jechuudha. Manni yaalaa akkasiin gudeedamte manni yaalaa akkasiin gudeedamte ragaa himeeraa jechuudha. Kan hospitaalaa ammaaf nu harka hin geenye kan asitti xeenaa xaabiyaatti akkasitti akka gudeedamtee isin immoo irra caalaa kana yoo shakkitantee deemati hospitaala guddaatti Bilbila saddaan cite yaani namni isin shakkitan yookiin immoo wanni adda isinii ba'e hin jiru jechuudha amma wanaatti. Hello. Abeet. Neetworkiitu addaan ciccitaa jira. Amma xumura irratti wantan isin gaafadhu namni itti gaafatamummaa fudhate yookaan immoo qaamni qabame ni jira gochaa mucaa kana irratti raawwateef namni qabamee hidhaa galee ni jira. Namoonni sadan tokko kan to'atamanii jiran jiru warrumti gibbii sana. Qaama isa raawwate osoo hin taane qaama informeeshinii sana kennuu danda'u kan immoo yeroo sanatti waan gibbii sana turanii fi arguu danda'u warri jedhamee shakkaman namoonni sadan tokko Sagaraayyoo kan warri kireeffatanii bulan qorannoodhaaf waajjira poolisiitti qabamanii jiru. Warroota dhiiraa immoo gocha kana hojjechuu raawwachuu ni danda'u warri jedhamanii ammatti wanni isaan wanni to'atame dhageenyu information akkasii hin qabu ammaaf. Informeeshiniin eenyu gudeedee akkamitti gudeedetti kan jedhu ammallee informeeshinii wayii isin bira ga'ee hin jiru jechuudha. Na bira kan ga'e hin jiru information akkasii shamarranidha warri to'ataman warra gibbii jiranidha. Isaanii warra takaraayii yookaan immoo warra kireeffatanii jiranidha. Isaan arguu danda'u, yeroo sana achi waan turaniif jedhamee warra shakkamantu to'atame. Ammatti information qabu, warroonni dhiirota gocha kana raawwachuu danda'u warra jedhaman immoo ammatti information sana akka qabne to'atamuu isaanii. Mucaan kan isiin of fanniftee jedhamee yookiin immoo fannifamtee argamte eessa? Yaani dallaadhuma manuma keessa moo qe'eedhuma keessa moo bakkeedha? Lakki, gibbii keessa, mooraa keessadha. Mooraa keessa jechuudha. Iddoo dhoksaayyuu miti, iddoo ifaadha jechuudha. Iddoodha kan mul'achuu danda'udha. Amma xumura irratti uummata Oromootiif dhaamsa maalii dhaammat ture? Dhaamsi namni dhaamu, ammatti qaamni qorata yakkaa kan godinaas haa ta'u kan asiitis amma ta'e itti deemaa jiru. Isaan irra darbee immoo uummanni Oromoos biyya keessan biyya alaa sagalee ta'ee haqni kun akka bahuu danda'uu fi deeggarsa naa godhanii gaariidha. Ulfaadhaa, galatoomaa. Haga dandeenye sagaleen taana, obsa siniif haa kennu. Haatoo akkamitti jirti? Haati gaarii jirti? Obsiteetti? Ammatti rakkisaadha. Mucayyoo dhabuu hin qabne waan dhabneef amma danda'ametti qaama maal gochuu dandeenya? Obsuu soo baanne waan isaa waan laphee nama cabsuudha waan ta'eef, ana qofa osoo hin taane uummata naannoo kanaa irratti ba'aa guddaa ta'eera. Warra maatii kana qofa osoo hin taane, gadda kana kan hirmaachaa jirru maatii qofa osoo hin taane akka biyyaattiidha. Akka Oromoottidha. Akka biyyaatti waan ta'eef kun waan laphee nama cabsuudha. Ta'ees hin beeku, naannoo kanattis dhagees waan hin beeknedha, waan haaraa nuti ta'ee. Kanaaf baay'ee gaddinee, gadda kana immoo uummata Oromoo hunda waan ta'eef, ana qofni hin dhabne, uummata Oromoo hundatti dhabe waan ta'eef nama kana. Kanaaf amma danda'amaa ta'etti jajjabaachuu yaalla. Jabaadhaa. Rabbi isin jabeessu, deebi'een isin dubbisaa. Jajjabaadhaa, maatii firoottaniif, isiniif, haadhaaf illee, hundumaafuu uummata Oromootiif jajjabinaa kennu. Galatoomaa, isinii bilbila. Egaa uummata keenya kabajamoo, akkuma dhageessanii kuni abbaadha. Akkuma suuraa irratti argaa jirtanu abbaan waan jiru nu ibsee jira. Haga dandeenyeen bakkuma jirru profile irra kaannee simboodhaa sagalee ataanu isiniin jedha. Hunduma keessan isiniin jaalladha. Galatooma, viidiyoo kana duet, share, repost gochuudhaan akka sagalee mucaa kanaaf ta'amu ta'aan isiniin jedha, galatooma.